Ameerikaan hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo waliin mariin akka taasifamu haala mijeessuuf qophii ta'uu ibsite. Jilli itti aantuu gargaartuu dhimma Afrikaa kan ta'an Mooliifiin durfame torban darbee Finfinnee dabalatee Soomaaliyaattis imaleera. Dhimmoota adda addaa irratti ministeera muummee Abiy Ahmad dabalatee aangawoota Itoophiyaa kaan waliinis marii gaggeessaniiru. Marii isaanii booda guyyaa kaleessaa gaazexeessotaaf ibsa kennaniin adde Mooliin rakkoowwan nageenyaa Oromiyaa fi Amaaraa keessa jiran irratti waan ministeera muummee Abiy Ahmad ittiin jedhan gaazexeessotatti dubbataniiru. The Prime Minister says that he is committed to peaceful resolution of the challenges. Ministeerri muummee rakkoo nageenyaa naannolee Amaaraa fi Oromiyaa keessa jiraniif furmaata nagaa taasisuuf akka kutateeru hima. Kutannoo kana irratti akka hojjetuuf isa jajjabeessina. Haleellaa fi hokkora uumamaniif deebii kennuu irratti amala qondaaltonni nageenyaa agarsiisan irratti ifattis ta'ee dhoksaan yaaddoo qabnu ibsineerra. Kun qormaata nageenya eegsisuu walxaxaa akka ta'e beekna. Garuu mirgoota namoota nagaa eeguuf hojiin dabalataa hojjetamuu qaba. Hojii naannolee lamaan keessatti nagaa taasisuuf hojjetamu irratti gama ambaasaddaroota keenyaan mootummaa Itoophiyaa fi qaamolee biroo isaan ilaallatu gargaaruu ammoo itti fufna. Gama kaaniin gaanfa Afrikaatti ergamaan addaa US Maayik Hamar aangawoota argan hundatti dhimmoota irratti xiyyeeffatanii kaasan akkanaan himan. We were directly involved in a round of talks with the Oromo Liberation Army in Dar es Salaam last November. Sadaasa dabre keessa marii mootummaa waboo waliin taasise irratti kallattiin hirmaannee turre. Walitti bu'iinsi kun akka nagaan xumuramu haala mijeessuuf qophii ta'uu ibsina. Marii aangawoota Itoophiyaa waliin taasifnee hundarratti Ameerikaan hojiirra oolmaa waliigaltee Piriitooriyaaf deeggarsa guutuu akka taasistu waraana bilisummaa Oromoo waliin marii akka taasifamu haala akka mijeesstuu fi marii hidhattoota faannoo waliin taasifamu irratti hirmaachuuf fedha akka qabnu ibsineerra. Ambaasaaddarri keenya Finfinnee jiran Masiingaan hidhattoota faannoo waliin mariin taasifamu yoo jiraate carraa kana akka simannu mootummaa gurra buufneerra. Akka irra deddeebiin jenne walitti bu'iinsi kun waraanaan hin furamu. Yeroo ammaa xiyyeeffannoon marii fi lammiilee nagaa tiksuu irratti taasifamuu qaba. Gaanfa Afrikaa keessumaa addatti immoo Itoophiyaa irratti rakkoowwan nageenyaa jiran furuuf ergamni addatti kan isaaniif kenname qondaalli Ameerikaa ambaasaddar Maayik Hamar wantoota taajjaban irrattis yaada kennaniiru. We appreciate that the government of Ethiopia has expressed its openness to dialogue. Mootummaan Itoophiyaa mariif qophii ta'uusaa ibsuu isaatti dinqisiifachuu barbaanna. Waa'ee haala mirga namoomaa naannoo Amaaraa fi Oromiyaa keessa jiru irrattis aangawootaaf yaaddoo keenya ibsineerra. Kanneen lammiilee nagaa dararran seeraan akka gaafataman gaafanneerra. Hojiin hafu jiraatus haqqi yeroo ce'umsaa irratti akkasumas marii biyyaalessaa hunda hammatee fi amanamaa ta'e gochuuf sochii eegalame irratti fooyyee jiru hubanneerra. Lammanuu mufii bubbulee furuu fi Itoophiyaa karaa fooyyee qabutti qajeelchuuf kanneen ijoo ta'anidha. Rakkooleen nageenyaa naannoo Oromiyaa fi Amaaraa keessa deemaa jiran jiruu lammiilee nagaa balaa irra kan buusanidha. Rakkoon nageenyaa naannoo Oromiyaas ta'e naannoo Amaaraa karaa nagaan akka furamu sochii akka itti fufan himaniiru. Mootummaan Itoophiyaa marii marsaa sadaffaa waraana bilisummaa Oromoo waliin taasisuuf qophii akka ta'e ibsaa turus qondaalli hidhattootaa BBC'n dubbise garuu dhimma kanarratti wanti nu bira ga'e hin jiru jedhaniiru. Hirphaa Gammachuu dabalee nutti hima. Kanaan dura mootummaa fi waraanni bilisummaa Oromoo marii marsaa lamaaf gaggeessaniin walii galuu hin dandeenye. Waan irratti wal ta'anii fi waan irratti walii galuu dhabanis ifaa miti. Kun ta'us aangawoonni mootummaa Itoophiyaa mariidhaaf qophii akka ta'an marii marsaa sadaffaas hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo wajjiniin taasisuudhaaf akka jedhan irra deddeebiidhaan ibsaniiru. Haa ta'u malee ammatti yooma akka deemsifamu wanti ibsamin jiru. Gorsaa olaanaan ajajaa waraana bilisummaa Oromoo BBC'n dubbise odeeffannoon ammatti karaa idilee nu qaqqabeen jiru jedhan. Obbo Jireenyaa Guddataa barreeffamaan ergaa BBC'dhaaf deebisaniin gareen isaanii mariif qophii ta'uu himanii garuu hanga yoonaatti qaamni isaan quunname akka hin jirre himan. Marii marsaa lammataatiin namoota siyaasaan ala yeroo duraatiif ajajoonni waraanaa gama lamaanuu hirmaataniiru. Ta'us ajajoonni hidhattootaa biyyaa ba'anii mariidhaaf bakka marii Taanzaaniyaa dhaqan gara biyyaatti deebi'uu isaanii irratti obbo Jireenyaan yaadan kennine. Yaada miidiyaa biraaf kennaniin garuu dirreetti akka deebi'anii jiran himaniiru. Marii marsaa lammataa keessumaa tumsa Ameerikaa fi Igaadiin taasifame abdatamee ture. Ta'us qaamoleen lamaan osoo waliin galiin xumuruu ibsan.
sababa milkaa'uu dhabees qaamoleen lamaan quba walitti qaban. Kun ta'us mootummaan Itoophiyaa mariin marsaa sadaffaa ammas jiraachuu akka danda'u irra deddeebiidhaan himuunsaa ni yaadatama. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmad dhiyeenya kana paarlaamaa biyyattii irratti wayita dubbatanitti mariin marsaa sadaffaa jiraachuu akka danda'u eeraniiru. Marii Taanzaaniyaa irratti hanqinni iftoominaa jira warra jedhaniif erga marii eegalleen booda wanta jiru uummata Itoophiyaaf waliigala isaa dhiyeessina jennee marii eegalle. Booda maricharraa waan cunfinee dhiyeessinu hin argine jedhan. Ministeerri muummee Abiyyi waa'ee qabsoo waraana bilisummaa Oromoo ilaalchisuudhaan gowwummaan hin eegina. Filannoo fi dimookiraasiin malee qawweedhaan aangoo qabachuun hin danda'amu jedhanis turan. Ta'us rakkoon waraana bilisummaa Oromoo wajjiniin jiru karaa marii nagaa qofa furmaata akka argatus ibsaniiru. Kanaan dura marii marsaa lammaffaa adda durummaan deeggaraa kan turan gaanfa Afrikaatti ergamaan adda Ameerikaa Maayik Hamar mariin kun yeroo dheeraa fudhachuu akka danda'u himuun isaanii ni yaadatama. Naannoleen Amaaraa fi Tigraay kiyyee jedhanitti rakkoon dhalatee ture. Aanaa Zaataatti dhukaasni dhaga'amu kan eegalee kaleessa roobii ganama naannoo sa'aatii 4 eegalee akka ta'e bulchaa naannichaa obbo Kaasaa Makonnin BBC'tti himaniiru. Dhukaasa kana hidhattoonni eegalan naannoo Tigraay irraa kan dhufanidha jechuun obbo Kaasaawun himataniiru. አፈንግጠው የቲዲኤፍ ታጣቂዎችና የአገው ሸንጎው ያፈነገጡ ኃይሎች hidhattoota TPLF gananii fi hidhattoota gartuu Agaw ganan Maaca'u irraa ka'anii aangawoonni TPLF Maqalee irraa ka'anii aleellaa kana raawwatan humni addaa keenya nageenya eegsisuudhaaf jecha bakka daatan taa'anii ilaalaa jiru. Yemmuu isaan dhukaasa eegalanitti poolisiin federaalaa nagaa eegsisuudhaaf jidduu seeneera. Jarri poolisii federaalaa irrattis dhukaasa banuun qocollaa taasisaniiru. Garuu namni du'e hin jiru. Poolisiin federaalaas ofirra deebi'anii guyyaa har'aa hidhattoonni kun magaalittii marsanii jiru. Hoogganaan waajjira nagaa fi tasgabbii naannoo Tigraay Leetinaal Jeneraal Fissaa Kidaanuu gama isaaniin naannoo Tigraay irraa ka'uun gartuun hidhattootaa haleellaa kana raawwatee hin jiru jechuun himata kana haalaniiru. Tigraay irraa dhufee naannoo keenyatti haleellaa baneera kan jedhuu fi kan kana godhe hin jiru. Milishaan, jiraattonni, uummanni gaaffii gara qe'ee keenyatti nu deebisaa jedhuu qabu. Kanarra kan darbe humna obsaan eegaa jirudha. Utuu wal dhabee fi humnaan ta'a ta'e gara waliigalteettiyyuu hin seennu turre. Humni dhorku waan jiraateef miti kan cal jedhame. Nagaa kabajuunidha. Kanaaf kan isaan kana dubbatani hokkora siyaasaa biraa barbaadaniiti. Waraana kaaba Itoophiyaa hordofee bulchiinsa naannoo Amaaraa jala kan jiran raayyaa dabalatee bakkeewwan falmisiisoo ta'an jiru. Waraanni kaaba Itoophiyaa xumura argatus eenyummaa bakkeewwan kanaa irratti garuu ammas falli hin argamne. Mootummaan federaalaa bakkeewwan naannoleen lamaan anaaf mala jedhanii kaasaniif deebii kennuuf riifarandamii akka furmaataatti yaadus sababa wal dhabdee jiruun ammatti milkaa'ina hafuunsaa Itoophiyaa rakkoowwan Itoophiyaa bubbulan mariin furuuf kan kaayyeffate koomishiniin marii biyyaalessaa Itoophiyaa qeeqitti dhiyaatus sochiitti jira. Akka koomishinichi ibsetti naannoo Amaaraa fi Tigraayin alatti hojii bakka bu'oota marii biyyaalessaa irratti hirmaatanii fi ajandaa kennan adda baasuu irratti argama. Dureewwan koomishinichaa keessaa tokko kan ta'an obbo Zagayyaa Asfaaw naannoo Oromiyaatti bakka bu'oota hawaasa aanaalee filachuun eegalamuu himu. Maatii olaanatu addatti dubbise. Amma waan guddaan han hojjetame maalinni mariin kuni marii biyyaati. Marii biyyaa kana namni xiqqaan taa'ee mari'atee xumuruu waan hin dandeenyeef dakaa kaasnetti aanadhaa kaasnetti yaadni achi burquu nu barbaachisa. Yaadni achi burqu kuni deemee fuulduratti hamma federaaliitiitti ol ba'uu barbaachisa jechaadha. Kanaaf torban 2 yookiin torban 3 yookiin ji'a tokkotti finna isa. Erga finnetti hannu hafuusi Amaaraa kan han Tigree isaan lamaantu nu hafa jechaadha. Isa booda maalan goonu amma warra asitti waamne kuni wakiilota isaanii erga addaan baafatanitti baddaatti hamma kililiitti dhufaniiti taa'aniiti biyyaan mari'atan suni ajendaan keenya kana jedhaniiti ajendaa isaanii fidanii dhiyeessu jechaadha. Aanaarra nama tokko gara nama 20 hin ta'a. Ijaarsa 10tu jira aanaa tokko keessa. Han dubartootaa, han barsiistootaa, han jaarsolee, han gabaree baay'eedha gara 10 hin ta'an. Isaan keessaa 2 hundootti dhufa jechaadha. Akka rijinitti akka Oromiyaatti dhufa. Achi taa'aniiti immoo jarri kun amma Oromiyaa keessaa hoggaa fudhatte walitti finneeti yaada isaanii akka burqisiisan kun. Hoggaa walitti dhufanii yaada baay'ee fiduu danda'an. Amma warra aanaa isaanii bakka wayii Oromiyaa irratti deemu filachaa jirtu. Exactly. Isaan filachaa jirra.
achi isaan immoo dubbii keenya nu baatee bakka barbaannu nu geessa nama jedhu sani filachuutti deeman jechaadha. Oromiyaan immoo akka biyyaatti warra mari'atu bakka buufata. Exactly. Oromiyaanis fidaa hunduu fidan. Wannoo warra nu gargaarsa qabna warra sirriitti bare. Isaa wajjin teenyeeti ajandaan biyyaa kuni mariin kun kana jenneeti hin baasnutu baasa. 10 ta'uu hin danda'a. Hambiyya addaa fageesse hambiyya wal lolchiisus kuni dubbii kana jennee 10 yooti isarratti biyyi dubbata. Dubbateeti bakka tokko gaaga'anii isa immoo gara poolisiitti poolisii diddiirree seera waggaa barbaachise seeratti diddiirreeti mootummaatti galchina paarlamaatti hin galchinaa xaqilaa ministeeritti sabatti sin himna jechaadha. Inni immoo hojiirra ooluu isaa'ee duukaa bu'ee dubbii kana wannoo jedhu koomishinuma kana. Kanaafuu hojiin keenya baay'eedha. Hamma maatiitti achi hin geenye. Ganaadha waggaa 2 waggaa 3 nu kenname. Waggaa nu hanqate itti hin dheerachuu hin danda'a. Garuu waan nu jennu waggaa kana keessatti fixuu nu barbaachisa jennee hojjechaa jirra. Haalli nageenyaa biyya kana keessa jiru hojii keessan irratti dhiibbaan fidne? Dhiibbaa fidee jira. Amma maalinni Oromiyaa keessa seentee toora akka qeellan fa'a gahuu hin dandeenye. Isaafis amma dubbachaa jirra mootummaa wajjin. Naannoo Amaaraa keessa Tigraayittis akkanuma. Bakka nagaan hin jirretti hojjechuun hin danda'amu. Haala jiru akkamitti ilaaltu? Mariin hagam murteessaadha haala keessa jiru wajjin? Gizee baay'eedha han namni wal lolu maalinni waliigalteen dhabamtee odoo hin ta'in hanati jettuu fi hanani jedhu odoo wal fakkaatu garuu hin ta'u jennee tolno jenna. Ilaameen jira. Harka facaasee hin ta'u jechuu odoo hin ta'in waan guddaan marii irratti wal caqasuudha. Paartilee mormitootaa wajjin hojjettanii? Hin hojjenna. Amma duraan waggaa jalqabu hundumti isaaniitu baay'ee nu qeeqan. Booda ganuu teenyee isaan wajjin haasofneeti gara 45 yoo 46 amma walitti deebinee jiru. Handidaniiti lakki isin hin amannu han jedhani ammas jiru. Dhiibbaa mootummaatii irraa wala baasina? Waan tokko hamma ammaatitti waggaa 2 fixuutti jirra. Kana godhaa jedhee